Ati haadha harmee. Ati haadha harmee, haadha hunda caaltu, haadha dhala isheetiif wanta hunda laattu. Eeyyan ati haadha aayyoo jedhan hundumaaf awwaattu, haadha ofii duutee dhala isheef jiraattu. Eeyyan ati haadha ji'a 9 guutuu garabbaattee deemtee ciniinsuu hamaadhaan siif rabbitu beeka akka ittiin adeette. Eeyyan ati haadha maal jedhee si waama maqaa haadhaan alaa. Harmee natti madhumee maaltu siin malaa jechoonni si ibsu jiruu kanaan ala. Jannata siin jedhuu jannata ardii gubbaa tahumtuun madaalle dursituu waa hundaa yaa badhaasa addaa kennaa rabbii guddaa. Haadha yoo gufatte anaa kufu jettu, dahee baatee galtu anaa dhufu jettu. Aayyoo dhabdee dhabdu harkaan sii daasiftu, haadha ofii qottee ilmoo fi nyaachiftu. Harmee maal siin jedhu maal jedhee si waamu? Warqii siin jedhu re'een si madaalaa, lakki siin hin jedhu inni si madaalu. Anaaf homtuun jiru wanti haadha caalu, addunyaa kan hunda an siin qixallaalu. Barbaadeetiin dhabe harmee kas si caalu. Haadha diinaa fira addaan hin baafanne, ati ka'een nuti eessaa dhufte jettee kan nama hin gaafanne. Haadha dhufaa lufaa maraaf qixalaattu, harmee jedhalaatiin diina ishee ilaaltu. Aayyoo katti dhufe hundumaaf kennitu, dahee ol hin kenne aannayyoo elmitu. Ofii nyaattee quuftee basaan dhibaafattu, kara deemaa muddii aannayyoo raafattu. Homaa dhabdeen qabdu homtuu sin madaalu, atanaaf warqii caalu. Maarree wanta ati qabdu kana argitee inaaftee, gara laafummaa kee sissixxee madaaltee, diinni sitti galtee bakkeedhaa gudaantee. Ati yoon barteree gara laafittii koo akkuma aadaa kee waan keessummaa malu waa mara qabattee, of babbareechitee dibata dibattee deemtee itti hidhattee ebaluun jedhama jettee of himattee anaa dhufu jettee keessummaa simatte. Harmee keessummaa re'eenatti simatte, nama si fakkaatee eenyummaa kee kaaftee bineensatti himatte. Jarri gammaddeerti gaafa ati hidhattee anaa dhufu jettee eenyummaa kee kaaftee jaratti himatte. Jarri abdii qabu kana sirraa eegu, eenyummaa kan kee moo si caalatti beeku. Silaalteetiin dhufte jarri nuu halaalaa, soorittii ta'uu kees beeku hunda caalaa. Jarru gaafa dhuftu homaan qabdu qullaa, yayyaaddahaa jiru hadha eessa bullaaf. Waa biraatii miti dhalaan shaashiin qabdu, akka shamarranii rifeensi hin jiru, mataan ishee qurqura. Dhiirri surreen qabu sunuu jilba mura. Harmeenoon argine aadaa kana dura ajab jettee laalte, boru rabbi beeka hadha koottaa bulaa. Akkas jette kaa hundaaf hirphituun koo haati dachii kanaa, taadda baasuun beekne guutuu ilma namaa jettee fuutee deemtee manatti galchitee, iddoo ribaa isaanii waa hunda tolchitee, nyaachiftee obaaftee marqatti marqitee, itittuudhaan qabdee dhadhaatti basite. Gala jarruun beektu akkasi bulchite. Dhadhaa mataa miti garaa bu'een beekne, hunda buqqee dibdee nama fakkeessite, isa qullaa deemus namaan qixxeessite. Harmee ni hubadha haalli kee naa gala, ka hundaa ol si godhe sirna kan kee kana. Uumamaati duudhaan kee ganamaa, sirna gadaan bulta kanaaf hin dandeenye daba ilma namaa. Sirna kalee ati ofii bu'uurfatteen addunyaan silaaltee sirraa guduuffattee, fakkeenyummaa keetiin waa hedduu hubattee, dimokiraasii jettee sirna ishee tumatte. Gaafa kana ture diinni kee argitee kasitti gubatte, kaabaa kibbaan bahaa dhiyaansi keessa qubattee, si nyaachuu eegalte, afaan kee dubbatte. Gaafa kana ture qe'een kee nagaa kan nagaa dhabe, sirni kee ganamaa kasi jalaa dabe. Gaafa kana ture mooraan harmee kalee cufaa malee bulu, hadha cufameetiin kasaamamaa jiru. Guyyaa kana ture guyyaan harmeen tokkummaaf lallabdee, tokkummaa ijoollee ishii bakka beektu dhabde. Warratti galetu summii dharaa biifee, ilmaan haadha tokko halkan tokkoon diige. Gariin hin qajeelle ta gaafa san dhabe, gariin ni barbaada dhugaa gaaf san dhabe. Harmee wajjin cichee cabus lafaaf lafeen, waan jiruun barbaanneef dhugaa irraa dabee, hadhaa wareegamus dachirraa boqatee, nu keessa jiraata yoomiyyuu dhokate. Isa sirrii malee birrii isaanii didee,
hedduu maraachanii qorsa nyaachisanii kaan biyyaa baasanii haadha ollaalchisanii kaan gurra duuchanii akkan awwaannetti kaan reeffa guggubaa akkan awwaalletti waan ilmaan tee taate harmiyaan sirran beeku osoo garaan dhalaa hadhaa boru galaaf taa'ee isa eegu meeqa dhabne inni ani beeku kaan reeffa ajjeesaa lafarra harkisaa isa lubbuun jiruusaa hanqisaa kaan lubbuu baasanii jiraasaa fannisaa garii immoo hidhanii ragaatti barbaadu dhaddacha sobaatti ajjeesuuf doorsisu baasanii kophaatti kaan harka harma muraa qaama naaffisanii lilmoodhaan waraanaa of ollaalchisanii akka ol jedhee deemee lubbuun jiraatuufis akkan dalaganne meeqa dhala dhooggan akka ilmoon arganne dararaan garmalee ilmaan kee jabaatee osoon jaalatin dirqiin biyyaa baate hammeenyi gabrummaa ilmaan kee facaase harmi akkanatti meeqa dhabne baaraaf barhatti. harmee tasii jecha dhugaa kee falmattee ilmaan kee qaqqaaliin diina kokkee qabde hadhas lubbuun jirti kiyyoo diinaa keessa alagaan marfamte harmee anuu hin dandeenye dararaa ilmaan kee si'ii haadha dhalaa rafee buleen beeku madaa qaba gara ayyoon rifatini gaaf tokkorra aantaa abdiin kutatini gocha kana laaltee jiruu ilmaan keetii kanaaf ofi aarte diddaa gabrummaatiif ilmaan kee facaate guyyaa tokko argita guyyaa gaafa jarri bilisummaa fiddee walitti dachaate yaa obboleessa koo isa guddaa xiqqaa kaxoonxoo harmeetii aannan mee dhugde obbolaa keenyaatiin alagaa hojii bultee bakka seentu dhabdaa gaafa jarri kufte harme silaan dhumo kan kee barreeffame dhuma dubbii kiyyaa wanta isinii dhaamu walin dhiibina akka ilmaan masaanuu tokkummaa cimsadhaa isa akka hunda caalu qaqqaalii ilmaan aayyaa tagdara lagaatiif jiraattu dhokattee tasinii milkaa'ee biyyarraa baqatte sittoleen jiraatin haadha kee dagatte dhugaa barreessuurraa harka koon micceeru haadha goota deette qarshiin hin jijjeeru seenaa kee barreessee ol si kaa'e galmeen aayyoo namaan addaa ati haadha harmee.